Ulfaadhaa, galatoomaa. Rabbiin Ramadaana khayrii, Ramadaana jijjiiramaa, Ramadaana jiruu teenya keessatti, akhlaaqa keenya keessatti, rizqii teenya akkas keessatti jijjiirame argee hin beeku ka jettan Rabbi isinii haa taasisu. Ramadaanni bara kanaa ka imimmaan zulmii nama miidhamerraa haqu, ka nama garaa beelahe nyaata tahu, ka dirra daare uffata tahu. Ramadaana biyya zulmiin miidhamte irraa ka sababa isaatiin irraa ka'u Rabbi nu haa taasisu. Jidduu kana dubbii guddoo abbaan kaase irra xiqqaadha. Ka inni irratti kaase irra guddaadha. Nabi Muhammadiin baana sallallahu aleyhi wasallam. Bulii 3 4 jiddutti akkuma aadeffamee baratamee hanga sadarkaa aadaa adada waggaatiin akka affeerraatitti nu kennamu bira geenye dhimma Rasuula Rabbii xiqqeessuti sallallahu aleyhi wasallam. Wanti kun biyya keenya keessatti naadiraan beekama dur. Hedduu wanti amantaadha nama arrabsuu, nabiyyii arrabsuun keessatti waa'ee Rasuula Rabbiitiin sallallahu aleyhi wasallam wal qabatee biyya alaarraa dhageenya malee biyya keessatti wantoota akkanaa kan argaan turre. Akka taarikaatti lafa fagoo kiilometirii kuma meeqarraa dhagahaa turre. Miidiyaadhaan dhageenya turre. Amma dur saba biraa keessaan arrabsamaa, xiqqeefama Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Waa Rasuulli xiqqeeffamee arrabsamee miti beeki. Waan Rasuulaa wal ga'uu miti wanti. Akkanumaan namni haasaha malee jechi jedhamu, gochi godhamu kulliin waa Rasuula Rabbiitiin wal gahu miti. Hin fakkaatu waan ta'eef hin danda'amullee waan ta'eef. Garuu qaamuma keenya keessaallee waggaa lamman dabre, waggaa tokkoo dabre keessa ijoollimmaan afaan keenya haasoftu, aadaa takka qabnu, gosa bifa fuulaa takka walitti qabnu, kan ganda takka keessa, magaalaa takka mi bar, ganda takka keessa waliin jiraannu Rasuula Rabbii sallallahu aleyhi wasallam xiqqeessaa numa wajjin jiraatan. Biyyi Itoophiyaa tun biyya ajaa'ibaati. Biyya tokko qoftii ilma namaa gubbaa koree inni kuun immoo danda'ee jiraatu. Biyya wal danda'an jechuun suni dhugaa miti, hin beektanii, dhugaallee miti. Abbuma Rabbiin laaffiseeftu danda'ee jiraata malee biyya wal danda'uuti miti, biyya danda'uuti. Numa dandeessa malee wal dandeessee hin jiraattu. Wal danda'u jechuun inni illee asii achi si danda'a, ati illee achii as dandeette jechuudha. Sagaleen dhaga'amaa? Sagaleen kiyya jiraa? Aywa. Jazakumullahu khayran. Deddeebi'aa dhufe. Mee gaafii tokko isin gaafadha. Yeroo hedduu aadaa ta'ee waggaa keessatti yeroo lama, yeroo sadi deddeebisanii Nabi Muhammadiin tuquun sababni isaa maali? An ufumaa isinii deebisa, isinillee barnootallee qabdanii, in argitanillee, ija qabdanii, hin xiinxallitanii, aqliin qabdan. Garuu waan ofii kiyyaa xiinxalle, yeroo hedduu deddeebisanii Rasuula Rabbii biyya keenya keessatti, ka biyya alaa sun biyya alaa qabdi osumaanullee qabduu. Wanni Rasuula Rabbii deddeebisanii fuuldura keenyatti xiqqeessaniifi waa gara shanii jahaati. Sababni isaa. Sababni tokkoffaani Rasuuluma Rabbii wallaaluudha isaan. Nabi Muhammadiin sallallahu aleyhi wasallam. Walaw arafuuhu la ahabbuuhu, osoo ka beekan ta'ee jaalalana Nabi Muhammadiin baqanii dhuman. Rahmat qabeessa, ana rahmatu muhdaat, ani rahmata addunyaa kanaa kenname jedhan Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam. Rabbi rahmata godhee addunyaa kanaa na kenne jedhan, isinii na kenne. Osoo beekanii Nabi Muhammadiin arrabsuu miti, arraba isaaniitu dura afaan keessatti goga, yaaduu dura. Nabi Muhammadima wallaaluurraa wanni haga wallaalaa namallee miidhee addunyaa tanallee miidhu hin jiru. Wallaalli kirkira lafaa, volkaanoo lafa keessaa faca'u, lafa kirkiramee ilma namaa mancaasu, bishaan roobee ilma namaa lafarraa barbadeessu, beela addunyaa kanatti bu'u hundarra ka caalu wallaala. Wanni haga wallaalaa dhukkubni, wanti haga wallaalaa musiibaan, hiyyummaan, fitnaan dura dursoo osoo namatti achi hin dabarre abbaa nyaataa wallaalle. Wanni haga wallaalaa. namaa jaamsu hin jiru. Tokkoffaa, wanni yeroo hedduu deddeebisanii Nabi Muhammadiin sallallaahu aleyhi wa sallam tuttuqanii amantii kana tuttuqaniifi galumaaf dhabe, hin galleefi. Wanti laa ilaaha illallah nuti har'a laaftutti ilaallu tuni waan namni jabeenyaan, qabeenyaan, beekumsaan, bifaan argatuu miti. Wamaa kaana linafsin an tu'mina illaa bi'idhnillaah lubbuun takka hayyama kiyya malee hin amantu jedha Rabbi. Nu Rabbitu nu ayyameeti amanne bar. Yoo eega seenne booda akka feene goggoonellee, akka feene jiraannellee. Tokkoffaa warri yeroo hedduu deddeebisee Nabi Muhammadiin ta'e salawaatu Rabbii wa salaamuhu aleyhi fidaaka abii wa ummii diinii Islaamaa deddeebisee yookiin sharafa sahaabaa Nabi Muhammad ulfina aala beeyti isaanii haadha warraa isaanii bareeduma diin kanaa deddeebisee yeroo hedduu tuttuqu jahlirraa dhufa dura wallaalumarraa dhufa wallaala tokko. Qabxiin lammaffaa waan nuu wal qabatu. Wanti nu wal qabatu waa sadii.